Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah wa ba'd. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Obboleeyyan koo kan fagoo fi dhihoo jirtan, bakka jirtanitti salaamtaan isin haa dhaqqabdu jechaadha. Irra deebi'ee assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dhaamsuma gabaabaa obbolummaa dirqama kiyya bahuudhaaf anilleen waa'ee dhimma obboleeyyan keenya kan Wallootii fi kan Arsiitii wal qabatee jechuudha. Waan viidiyoo obboleeyyan keenya jidduutti argamee shahaadaa maqaa gosaatiin, maqaa gandaatiin wal qabsiisuu agarre kana callisuun nama dhiba. Akka malee jabeessee hadheeffadheetiin balaaleeffadha akka nama tokkootti. Rabbi subhaanahu wa ta'ala obboleeyyan keenya jidduu Rabbi araaraa fi nagee Rabbi nu haa buusu. Waan akka malee nama gaddisiisaati. Waan akka malee nama madeessaati. Qalbillee nama cabsaati. Obboleeyyan haadhaa fi abbaa tokkoo, obboleeyyan maatii tokkoo, obboleeyyan biyya tokkoo, obboleeyyan amantii tokkoo, obboleeyyan saba tokkoo yoo deebinee arraan tana gandaa fi kutaa fi gosaan wal qoodnee gocha diina irratti illee hin raawwatamne yoo walirratti raawwatnu, sadarkaa shahaadaa amantii islaamaa keessaatti illee itti nama baasnu yoo geenyu hadheeffadhee akka malee jabeesseetiin balaaleeffadha. Kuni Oromummaa miti. Kuni aadaa keenya illee miti, amantii keenya illee miti. Islaamummaa miti, Oromummaa miti. Kuni akka Oromoottis bakka nun bu'u, akka sabattis bakka nun bu'u, akka amantiittis bakka nun bu'u, akka namoomatti illee bakka nun bu'u jechuudha. Kanaaf kuni gocha sukkanneessaa, gocha wallaalaan tahee, dogoggoraan tahee obboleeyyan lamaan jidduutti argame kana ni balaaleeffanna. Obboleeyyan lamaanuu nutiif ija mitaati, ija mirgaatii fi ija bitaati. Dadhabbiin isaanii dadhabbii keenya. Jabeenyi isaanii jabeenya keenya. Kanaaf yeroo tana keessatti, daqiiqaa tana keessatti maqaa Rabbiitiin isin kadhanna. Lola kanaa fi rakkoo isin jidduutti argamte tana manguddoo dhiiga dubbattuun, manguddoo biyyaa, hayyoota biyyaa qabattanii bakka jirtanitti rakkoo hundeerraa buqqistanii araaraa fi nagee buusuu isin gaafanna. Kuni akka obboleessatti, akka lammiitti, akka sabatti, akka gartee nama tokkoo amantii Islaamaatillee wallaala isaatirraa waan xiqqoollee barsiisutti dhaamsa obbolummaati. Deebi'ee immoo wanni an jechuu barbaadu, ilmaan Wallootii fi ilmaan Arsiidhaa ilmaan abbaa tokkootii fi haadha tokkootii, jaalattanii jibbitanii. Kullunaa min Aadam. Nuti hundinuu hortee Aadami. Jaalattanii jibbitanii. Abbaan keessan Aadami, haati teessan Hawa. Abbaan kiyya Aadami, haati tiyya Hawa. Jaalattanii jibbitanii. Ilmi namaa ka wal caaluun gosummaanii miti, sabaanii miti. Iimaanaa fi sodaa Rabbii qofaani. Hojii gaarii nuti hojjannee dabarsine qofaani kan Rabbiin nu madaalu malee, gosa abalurraa dhalatte je'ee Rabbiin qabrii keessatti sadarkaa addaa siif hin kennu. Gosa tanarraa ati argamte je'ee Rabbiin jannatatti sadarkaa addaa siif hin kennu. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam irraa nu seeran. Rakkoo obboleeyyan lamaan jidduutti argamtu keessatti حديث صحيح قرتي عن النبي عليه الصلاة والسلام أنه قال: إذا التقى المسلمان بسيفهما فالقاتل والمقتول في النار. سبحان الله، حديث أجائبات mee dhaggeeffadhu. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam akkana jedhan. Hadiisa sahiha gartee Bukhaarii fi Muslim gabaase keessatti. عن النبي عليه الصلاة والسلام أنه قال: إذا التقى المسلمان بسيفهما فالقاتل والمقتول في النار. قيل: يا رسول الله، هذا القاتل، فما شأن المقتول؟ قال: لأنه كان حريصا على قتل صاحبه. سبحان الله. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam inni muslimaa, dhiirtichi muslimaatii fi dhiirtichi muslimaa lamaanuu, namni muslimaa lamu yoo ablee qara qabdu seefiidhaan lamaanuu wal ajjeesuudhaaf Ka wal lolu, ka wal tuqu, ablee saniin ka wal miidhu yoo tahe jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Ka ajjeesee fi ka ajjeefamees dhaggeeffadhu. Ka ajjeesee fi ka ajjeefamees namni muslimaa tokko ablee waliif fudhatee seeyfii waliif fudhatee wal ajjeesuudhaaf namni muslimaa tokko lamaanuu muslima wal ajjeesuudhaaf seeyfii walii warri waliif fudhate jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam lamaanuu azaaba seenuudha jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Ka ajjeeses azaaba seena, ka ajjeefames azaaba seena. Qaaluu qiila yaa Rasuula ergamaa Rabbiitti ni jaame. هذا الق... يعني هذا القاتل فما شأن المقتول خان ni ajjeese ka ajjeefame maali maaliif jahannam seenaa jaaniin jechuudha. Yaa ergamaa Rabbii ka ajjeese badii qaba ajjeeseeti jira saniifuu jahannam seena haya ka ajjeefame maal balleesseeti jahannam seenaa jaaniin ergamaa Rabbiitiin alayhi salaatu wasalaam. Kaana li'annahu kaana hariisan alaa qatli saahibihi obboleessa isaa ajjeesuudhaaf inninis fedhii fi bolala waan qabuuf jecha sababa obboleessa isaa gosaan tahee gandaan tahee sabaan tahee shanyummaan tahee waan hin jirreef waan addunyaarra hin jirreef waan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala silaa karaa nuuf hin godhin jechuudha. Kalimat kalimatullaahi al-ulyaa kalimaa Rabbii isii ol aantuu qofaaf yoo duuteetii fi yoo ajjeestee fi yoo ajjeefamte malee sanii achi gosummaa fi shanyummaa fi sabummaadhaaf ajjeefamuu fi du'ulleen yoo haqa keetirratti hin tahin walii galaa miti ati amma osoo mana jirtu namni tokko kun dhufee si jeessu yoo barbaade ofirraa dhoowwuudhaaf yoo duute sun self defense jaaniin. Ati immoo itti niyyattee sababaa ol'aantummaa gosa keetiitiif, sababaa ol'aantummaa saba keetiitiif, sababaa ol'aantummaa gandummaa keetiitiif ati nama tokko ka ajjeestu yoo taate, saniif jecha ka duutu yoo taate ol'aantummaa barbaada. Rabbi subhaanahu wa ta'aala atiis ka ajjeefamees ka ajjeesees isin lamaan warra jahannami jee Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Naam. Namni tokko fakkeenyaaf osoo mana jirtu, osoo qe'ee keessa jirtu, osoo ganda keessa jirtu takka afaan Oromummaa dubbattaaf yoo si ajjeese suni haqa irratti duute. Namni tokko jaartii ta'e yoo sirraa ajjeese ifirraa ajjeeste, namni tokko si saamuuf dhufee yoo ofirraa ajjeeste, si jeesuudhaaf yoo dhufee ifirraa ajjeeste sun sun mirga keeti. Haqa keeti irratti duute. Laakiin immoo waan hin jirre irratti akkana lafaa kaatee gosummaa fi gandummaadhaaf waan silaa araaraan illee fixamuu danda'u. Waan gartee ati yoo inni tokko siin lole ati jalaa callistee dubbii san fixuu dandeessuuf waan dubbii akkanaa tanaaf wal ajjeesuu fi wal ajjeesisu illeen haraam haraam. Kanaaf obboleen Islaamaa seefii teessan bakka jirtanitti deebifadha. Lola keessan dhaabaa. Rabbi subhaanahu wa ta'ala irraa nu seeree jira. Akkasuma hadiisa bareedaa tokko keessatti Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam akkana jedhan. Gaaf tokko قال سمع عمرو جابر عن عبد الله يقول كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في غزاة فكسع رجل من المهاجرين رجلا من الأنصار فقال الأنصاري يا للأنصار وقال المهاجري يا للمهاجرين فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما بال دعوى الجاهلية قالوا يا رسول الله كسع رجل من المهاجرين رجلا من الأنصار فقال دعوها فإنها منتنة إرجم ربي صلوات الله ربي وسلامه عليه أكنجا Yaa ergamaa gaaf tokko Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam osoo Jaabir ibn Abdullah akkana jee. Kunnaa ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam nabiyyi Rabbiin lola tokko keessa turre jee. Fakasa'a rajulun gurbaan tokko min almuhaajiriin warra baqattootarraa warra Makkarraa Madiina baqaterraa ka tahe gurbaan suni ni dhehee jee. Gurbaa warra ansaaraa warra biyyaa kana dhehe. Faqaala al-ansaariyyu gurbaan warra biyyaa warra ansaaraa kun maal jee yaa lal ansaar yaa warra biyyaa yaa lammiitoo yaa saba koo yaa gosa koo aboon dhawameetiin jira naa dirmadhaa naa dirmadhaa jee saba isatti lallabatee yaa. Waqaala al-muhaajiriyyu inni warri baqataatis ka baqatee makkarraa madiinaa jirus Yaa warra Madiinaa, yaa warra Madiina, yaa warra Muhaajiraa, yaa baqattoota, yaa warra gartee Makkarraa Madiinatti naa waliin baqate, yaa gosa tiyya, yaa saba kiyya, naa dirmadhaa, naa dirmadhaa jee kunis lallabate jechuudha. Faqaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam ergamaan Allaha ni ja'an duba. Maa baalu da'wa aljaahiliyya, maali boo yaaminsi maaltu keessa jira yaaminsa gartee warra wallaalaa kana keessa? Maali yaaminsi warra wallaalaa kun? Maali akkana wal yaamuun? Maali gosaa wal yaamatuun? Maali sabaa wal yaamatuun? Maali gandaa wal yaamatuun? Walirratti duuluudhaaf gosaan ummatuma Arabaati beeki lamaanuu. Kunis warra Madiinaati, kaanis warra Makkaati. Kun warra Ansaaraa, kun warra Muhaajiraati. Maali wanni irratti wal yaamatan kun jira Rasuul sallam. Tuni waan fokkottuu jaahilummaati jira Rasuul sallallahu alaihi wasallam. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نجدوا قالوا يا رسول الله يا إرجما ربي كسع رجل من المهاجرين رجلا من الأنصار يعني قربات قوتو ور مهاجرا ور أنصارا خنا دوي سنيف بر ور مهاجرا ور أنصارا دوينان ور أنصارا واليامتيا فقال دعوها فإنها ممتنة منتنة سبحان الله فقال رسول ربي دعوها لكسا إسيتنا gosaa wal yaamatu, gosaan walirratti duulu, sabaa wal yaamatu, sabaa walirratti duulu, gandaa wal yaamatu, gandaa walirratti duulu, jarana dhiisaa jee Rasuul, da'uuhaa dhiisaa, fa'innahaa isiin tuni muntinatun, muntinatun isiin tun cincooytuudha, ajooytuudha. Gosaan walirratti duuluun, sabaa walirratti duuluun, shanyummaa walirratti duuluun, kanaan walirratti duuluun Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam isiin tun cincooytuudha, ajooytuudha. Dhiisaa jee Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Dhiisaa, lakkisaa, irraa fagaadha. Waan hattaa sagararallee cincooyti jechuutu jira bakka biraa keessatti. Cincooytu namni gosummaadhaan deemu cincaawa namaati. Namni gartee shanyummaadhaan deemu cincaawa namaati. Kanaaf dhiisaa jee Rasuul sallallahu alayhi wasallam. Naam. Saboom Taajud Shifa. Rabbi si haa qajeelchu inshallah. Fahmii Rabbi si haa kennu inshallah. Rabbi waa si haa hubachiisu. Akkasumas sin jaa inshallah. Waan biraa sin hin jiru. So kanaaf obboleeyyan keenya kan Islaamaa, kan Arsiitiis, kan Wallootiis qaama tokko, obboleeyyan tokko. Qiblaan keenya tokko. Sirriidhaan dhaggeeffadhu. Qiblaan keenya tokko. Amantiin keenyaas tokko. Dhugumatti isin jaabeef. Maali rakkoon dilli kun? Arraan tana maaltu waliif fide obboleessoo? Bar Arsiin gaafa Walloon beelooytee dhoobattee rakkatte Minisootaa tana keessatti wallaahi thumma wallaahi naa siima dhaggeeffadhu sikkoo fi mandoon sikkoo fi mandoodha warri dura awwaate. Anama hawaasa harargee irraa hin dhaladheemi fakkeenyaaf namni duraa gaafa walloon miidhamtu walloon roorrifamtu Walloon cunqurfamtu, Walloon qe'een isaa balbaltee ajjeefamee qe'eesarraa buqqifamee lola keessa ture namni dura dirmate Sikkoo fi Mandu. Lulluqii soomaya Ramadaana keessa halkan 20 fi wayii tokko obbo Tashoo jedhaniini qabaataan hawaasa Minisootaadhaa nu yaame ifxaara. Wallaahi thumma wallahi ofii isaatii Ofii isaatii. Namni kun sanuu kiristaanaa beeki islaamallee miti. Lulluuqqii nu yaame ifxaara. Nu yaamee mana isaatti bakka hojii isaatti jechuudha. Bakka Arsiin 500 ol wali qabamtee jirtu. Arsii, Harargee, Wallaggaalleen osoo jirtu. Ka'ee maal jee lulluuqqii kana mana isatti nu yaamee afeerraa ifxaara isaa nu yaamee achumaan Walloodhaafillee waan qabnu walitti guurree ummata Walloo beelaa fi du'arraa baraarraa ifxaarri keenya kun har'aan tana gumaacha Wallootiif haa ta'u jee jedhu. Meeqaan jalqabee bitaa? Doolaara 5,000n jalqabe mataa isaatti jechuudha. Kuni sikkoo fi mandoo beekaa. Qaamni Walloo obboleeyyan kiyya kan Walloo dhumaa jiran sabaaniis ummata kiyya. Ummata kiyya. Ummata kiyya dhumaa jira. Ummata kiyya ajjeefamaa jira jee yeroo isaan beelaa fi rakkoo meeqaaf saaxilaman doolaara 5,000f qabe jechuudha. Tashoo lubbuudhaan jira. Ana achin jira yeroo geessin achi jira Abdurrazzaaq yeroo geessin beektan waliin dhaabbanni achitti irraa guurre jechuudha. San booda maal jee hawaasni Sikkoo Mandoo aboo asitti hin gabaabbannu asitti hin gabaabbannu hawaasa bal'aa Sikkoo fi Mandoo iddirii afooshaa walitti qabnu yaamnee Lallabnee ayyaana Iidal Fixrii gubbatti hawaasni silaa sirri na dhaggeeffadhu. Hawaasni waan yaade walitti akka Arsiittis akka Sikkoo fi Mandoottis waliif finna. Hawaasni Oromoo Minisootaa jiruulleen bakka jiru waliigalatti ayyaana Iidal Fixrii irratti Walloodhaaf gumaacha haa goonu ja'anii yaada isaanii fudhannee achii nutilleen gara masgiidaa deemnee masgiidatti marii goonee masgiidni sadeenuu jechuu bakka jiru Toohidii, Toofiqii, Bilaali akkasitti waan Rabbi subhaanahu wa ta'ala nu laaffise ayyaana Iidal Fixir irratti Walloodhaaf achitti gumaache jechuudha. Yaada kana immoo namni dhufee hin beeki. Sikkoo fi Mandoo ifxaara mana tashoo ifxaaraaf dheene irratti gammachuu isaanii gadda Wallootiif qooddanna ja'anii guyyaa san lallabbii yaamiinsa obbolummaa yaamanii Sikkoo fi Mandoon bakka jirtu marxifadhu ayyaana Iidal Fixrii kana waan ilmaan keetiif waa bittuun Walloodhaaf bituu qabdaaf je'ee Sikkoo fi Mandoon lallabee iyyee iyyisiisee dirmannaa dhaqqabsiisee akkasitti magaalaan Minisootaa guutuun Hararge, Wallagga, Jimma, Arsii, Sikkoo Mandoo, narraa himi Afran Qalloo osoo hin jenne hawaasni bal'aa waliigalatti dirree salaata iidarratti sababaa sanitti waan qabnu walitti guurree akkasitti gumaachine jechuudha. Kana obbolummaan, kana obbolummaan namoomaa, kana obbolummaan Islaamaa, kana obbolummaan sabaa, kana sabboonummaan nuti jennu walii rifatuu, walii dirmatuu, walii awwaatuu, wal quba qabaatuu malee sabboonummaan ta gosaan wal fixan, ta gosaan wal nyaachisan, ta gosaan wal balleessan haasha lillaah tana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irraa nu seera. Kanaaf wanni dhaammannu har'allee borullee har'a obboleeyyan obboleeyyan ofitti garaa jabaatee kophee afaan naqee kaan ablee itti qabee kaan tumee kaan cafaqee kaan fannisee kaan hidhaan hidhee kuni gocha nama islaamarraa argamuu malee miti nama Oromoorraa illee argamuu malee miti kuni gocha diina keenyaan illee yoo diina qabaanne illee diina keenyaan godhu irratti jeenummaa itti argannu miti. Kanaaf dhaabbachuu qaba. Rabbi subhaanahu wa ta'ala nu haa qajeelchu. Irraa fagaadhaan isin ja'a. Keessattuu waniin lubbuu tiyyaaf isiniif illee dhaamu. Rabbiin wa axiicu Allaha wa rasuulahu ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين جاء ربي سبحانه وتعالى ميا أرمنا الله خيسا Ee ja'a, Allaaha keessaniif awwaadhaa ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Eessattillee Rabbii keessan hin didinaa. Rabbii keessaniif awwaadhaa. Rasuulaaf alayhi salaatu wassalaam illee awwaadhaa. Rasuula keessan jala deema. Wali hin dhabinaa ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Walaa tanaaza'uu wali hin dhabinaa. Wali hin morminaa. Wali hin falaminaa. Waanni fallammiin tuni ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isin jidduutti rakkoodha fiddi ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Wanni falammiin kun isin jidduutti gartee fidaadha ja'a. Maal rakkoodha fida isii tana dhiisaa. Maaliif isin jidduutti luynummaa fiddi ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Falammiin tun falammii heddummeessuun dadhabina obbolummaa fiddi. Cabina obbolummaa fiddi. Humna qabdan Rabbi subhaanahu wa ta'ala isinirraa fudhata jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Nummaadha fida jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Laafina fida, faca'insa fida, wal dhabuun keenya yaadaan, aqiidaadhaan, cabina fida jedha Rabbi jedha subhaanahu wa ta'ala. Akkuma ja'amu akki Oromoon jettu harki tokko harka tokko hin dhiqu jedha. Harki tokko ofii isaatiif harka tokko of hin dhiqu. Yoo harki yoo harki lamaan kun walitti dhufe wal dhiqa. Kanaaf akkuma ja'amu mukni tokkos mana hin ijaaru. Heddummaatu malee jechuudha. Muka tokko mana hin ijaaran heddummaatu malee. Kanaaf nuti ummata ofiifuu walitti haajamu. Ummata walirraa duroomuu hin dandeenyu. Ummata walirraa fuudhee soddaa tahee obboleeyyan tahee sabaanis tokko Islaamummaanis tokko, biyyaanis tokko. Maal wanni nuti dhabnee irratti wal dhabaa jirru kun? Maali maali obboleessoo? Aangoon nuti irratti wal dhabaa jirru aangoollee harkaan qabnu obboleessoo. Biyya san keessatti nuti lafaa fi lafee haa yaamannu malee waan takka harkaan qabnu. Waliin waa dhabne malee maal irratti wal dhabna mee Rabbi sodaadhaati. Mee arraan tan Arsii fi Walloon waliin waa dhabe malee maal irratti wal dhabuudha qaba mee Rabbi sodaadhaati. Wayin si gaafadha. Waliin dhabne mee maal irra wal dhabne duuba? Waan waliin dhabne qabna malee waan irratti wal dhabne maal qabna mee akka biyya sanitti? Akka daangattiis haa ta'u, akka lafattiis haa ta'u, akka lafeettiis haa ta'u, akka amantittiis haa ta'u, akka sabattiis haa ta'u, akka namoomattiis haa ta'u, waan waliin dhabne qabne malee waan irratti wal dhabne maal qabna jettaniiti mee arraan tana isin wal fixxaniif, wal nyaattaniif. Rabbi sodaadha. Lamaan keessanuu Lamaan keessanuu maqaa Rabbiitiin isin karadha. Namni immoo dhaamsi kun si bira gahee Walloo ta'e, namni dhaamsi kun si bira gahee Arsii ta'e, arraan tana bakka jirtu yoo araara buusuu didde, yoo araarama buusuu oolte, yoo obbolummaa deebisuu oolte, Rabbi subhaanahu wa ta'ala dachee irra dhaabbatte san siin haa kutuun siin ja'amoo obbolummaa deebistee obbolummaa deebistee araara buustee sulhii buusta. Maqaa Rabbiitiin si gaafadha. Dhagahi imalarraan jira. Ana musaafir. Namni musaafiraa du'aan isaa ni qeebalamti. Isa obboleeyyan kiyya kan Walloo. Isa obboleeyyan kiyya kan Arsii. Maqaa Rabbiitiin maqaa Rabbiitiin Qur'aana Rabbi subhaanahu wa ta'ala naa laaffise san ulfina isaatiin Rabbi isin qabe. Rabbi subhaanahu wa ta'ala afaan kana dubbatuu naa laaffisen isin qabe. Rabbi subhaanahu wa ta'ala Walloo isin godhen isin qabe. Rabbi subhaanahu wa ta'ala Arsii godhee isin uumen isin qabe. Arsiinis maqaadha. Walloonis maqaa. Nuti hundinuu yoo qaama keenya nu baqeessan dhiigni keenya hundinuu diimaadha. Dhiigni kee Walloodha je'ee DNA'n wanni dhiigni kee akkana hima isin jedhu hin jiru. Dhiigni keenya hundinuu diimaa. Yoo hunda keenya baqeessan namni ziqee irraa, zahaba irraa uumame hin jiru. Namni malaayika irraa uumame hin jiru. Hundi keenya biyya irraa uumamne. Ilmaan Aadami obbaleeyyani nuti. Amantiinis, sabaaniis, biyyaaniis, namoomaaniis hundumaanuu obbolummaadha. Garuma hundaanuu karaa addatti dhumaastan hin qabdan. Kanaaf namni arraan tana dhaamsi kun si bira gahe. Ilmi ani Walloodha jettu Ani ani laa ilaaha illallah Muhammad rasuulullah namni jettu. Ilmi ani Arsiidha jettu. Namni ani laa ilaaha illallah Muhammad rasuulullah jettu. Daqiiqaa tanarraa daqiiqaa sekondii tanarraa yoo ati lola kana dhaabuu baatte yoo ati nagee buusuu baatte umrii tee rabbi nagee siif hin kannin abbo. Sin abaara hin abaaru irraa hin deebi'a. Abbaa nagee rabbi si haa godhu. Yaa nama nagee barbaaddu rabbi nagee sin dhoowwatin. Walii gallaami? Yaa nama nagee barbaaddu rabbi nagee sin dhoowwatin. Akkamii ciisna? Kana booda mee bifa kamiin dubbanna? Bifa kamiin dubbanna? Nutuu osoo akkana wal godhaa jirru diinni maal nu godhe jennee dubbachuu deemna duuba jechuudha. Mee yoo akkana wal godhaa jiraanne nuti diinni akkam nu godhee jennee dubbanna afaan kamiin diina ofirraa dhoowwina mee? Maal jennee diina ifirraa dhowwina? Kanaaf waan waliin dhabne qabna. Rabbi sodaadha gara Rabbii deebi'a. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون رب سورة آل عمران خيست آية الإبا في ستفرة كنجا يا أمة جاء رب سبحانه وتعالى قبدا واعتصموا بحبل الله قبدا هذا الله قبدا جاء رب سبحانه وتعالى ولي قلان haala gartee tuuta taataniin jama'aa taataniin haala gartee gartee isin tokko taataniin qabadhaa jaa haada rabbii kana subhaanahu wa ta'ala walaa tatafarraquu Ay walaa tafarraquu gargar hin bahinaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa wadhkuruu ni'mata Allaahi إذ كن واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم ربين خينيا سبحانه وتعالى غرغر به إرى نويجرا إرى نسيريجرا ربي سبحانه وتعالى ربي سبحانه وتعالى غرغر هم بيننا ننجا إلمنا ما والأبو إرى هنديم ربي سبحانه وتعالى Akka gartee tokko taanee haada Rabbii waliin qabannee karaa Rabbii irratti akka waliin jiraannu Rabbi nu ajaje Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin akka walitti qabamnuuf nu uume malee gargar akka baanuuf miti Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf addaan hin faca'ina, addaan faca'uun fashala jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Yaadadhaa jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Gaafa gartee isin xalaata walii turtan. Rabbiin isin jidduutti gartee nagee buusee araara buuse. Warra gartee Khazrajii fi wanni isaan baana gartee warra amata dhibbaa ol wal fixaa ture. Rabbiin obboleeyyan godhe fuudhee. Insha Allah rakkoon amma argamte tun ta obbolummaa keenya cimsitu, ta gartee namooma keenya cimsitu, ta gartee walitti nu fayyistu taati jedheetiin abdii qaba. Daqiiqaa kanarraa immoo namni lola kana dhaabuu baattan musaafiraan sin jedhe. Du'aa'iin nama musaafiraa ni qeebalamti. Fedhu jallataa haa ta'u, fedhu diriiraa haa ta'u. Namni musaafiraa du'aa'iin isaa ni qeebalamti. Sirrii dhaggeeffadhu. Walii galaami? Yaa Rabb, yaa Rabb, Walloo fi Arsii jidduu nagee nuu buusi. Yaa Rabbi isa gartee rakkoodhaan deemu summiidhaan deemu yaa Rabbi nurraa qabi. Yaa Rabbi si kadhanna. Si kadhanna yaa Rabbi. Si kadhanna yaa Rabbi. Yaa Rabbi nuu qajeelchi. Nullee qajeelchi nuufillee qajeelchi. Naam. Yoo nu dhageessan taatan. Yaadadhaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Qananii Allaaha tana yaadadhaa. Tan isin irratti Rabbi subhaanahu wa ta'aala taate tana yaadadhaa jaa. Yeroo taatan isin walitti aduwwii turtan. Xilaatowwan walitti turtan jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Duuba Allaahan ha walitti qabee jidduu qalbawwan keessanii Rabbi subhaanahu wa ta'aala tokko godhe. Yaadadhaa jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولو الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. Yoo dhugoon irratti itin ustaazota keenya kan jettan taatan, sheekkoota keenya kan jettan taatan, darasoota keenya kan jettan taatan, darasaa xixiqqoo haa taanu, gurguddoo haa taanu, arraan tana obbaliyyan amantii nu barsiisu ni qabna jettanii kan dhugaan nutti arraan tana nu yaammattan osoo taatan, jecha Rabbii fi jecha Rasuulaa kana bira waan isinii dhaamnu kana hin biran dabartan jechuudha. Aayata Rabbii kana dhaggeeffadha. Yaa warra Allahatti amantan jaa. Yaa ayyuha alladhiina aamanu. Yaa warra Allahatti amantan. Axiicu Allaha ee jaa Rabbii keessan. Wa axiicu Rasuula Rasuula keessan illee ee jaa. Wa ulil amri minkum warroota amrii teessan moohillee amiiroota keessan. Warra isin bulchu ustaazota keessan, bulchaa biyya keessanii, warra amrii teessan harkaa qabu, warra arraan tana yoo garam bobbaana garam deena jettanii ajaja irraa fudhattanillee amrii isaanii godhaa haqa irratti jechuudha, baaxila irratti miti. Imaamota keessan, dura taa'aa keessan, dura taa'aa muslimaa keessan, amiira keessan, hayyoota amantii islaamaatiin isin hoogganan dura taa'ota keessan irraa fudhadhaa jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Namni eejee Rabbi irraa subhaanahu wa ta'ala, namni isaan eejee Rabbi illee eejee jechuudha. Kanaaf wanni isin dhaamnuti akka obboleessa keessan islaamatti, akka nama xiqqoo ustaazummaadhaan xiqqoo waa barsiisutti, obbolummaa teessan deebisaa. Dhiisa. Dhaabaa dhiiga. Dhaabaa lola. Lola dhaabaa. Lolaan namni tokko injifatee tokko illee hin jiru. Raashiyaan Yukireen injifachuu hin dandeenye, waggaa ol tumaa jirti. Wayyaaniin Oromoo injifattee jilbifattee ficciisisuu hin dandeenye lolaan. Mootummaan tokko illee kan lolaan injifatee hin jiru. Turtu turti malee cabuuf ta'a. Abbaan fedhe kan lolaaniin, humnaaniin, waraanaaniin cabsee jiraadha jedhu, wallaahi turu tura malee guyyaa tokko cabuun isaan oolamu. Naam. Kanaaf Rabbi haa sodaannu. Tokkummaa fi ni beektan, akkuma beektanitti tokkummaan bu'aan isin qabdu, khilaafni gaarii miti. Rabbi subhaanahu wa ta'ala nu haa qajeelchu. Rabbiin irraa nu seeree jira. Ani wanni na dhibu, keessattuu nuti ummata gartee amantii tokko, qiblaan keenya tokko, maal maal irratti wal dhabne mee obboleen islaamaa? Maal irratti wal dhabne mee? Maal irratti wal dhabne mee? Waanuma irra wal dhabnu san hin garee bara. Mee qabxiin takka tanarra wal dhabnaan ajeenaa hime. Hin jiru bara. Kanaaf Rabbi sodaadhaa. Taan immoo battalumaan hirii argadhee waan dubbachuu barbaadu jira. Viidiyoo kana ustaazoota garii garii biraan naa gahaa. Warra dhiyoo tanaa akkamitti ustaazni nu waliin raddii godhuu dhiisee, nuti dubbannaan ustaazoonni amantii islaamaa dahoo godhatanii sabboonummaa xureessan nuun ja'aa jettanii warri komii dhiheessitan, warri yaada akkasii qabdan, duraan dursee isin galatoonfachuun barbaada. Dhaamsa kiyya dubbisuu keessaniif duraan dursee. Galatooma. Maaliif ergaan tiyya bakka geesse jechuudha. Dhaamsisuun bakka gaheetu garii namaa quuqee garii namaa cinquu isaatiif yoo isintti balleessee jiraadhe dhiifama. Laakiin immoo wanni isin beekuu qabdanii jira. Waan tokko isin gaafadha. Raddii godhuun islaamummaa keessatti ni beektan akkaataa qaba, haala qaba. Kana ani isin hin barsiisu. Raddii godhuun osoo jirtu keessatti arraba dhiisaadhaan yaadni kiyya. Waa tokko isinii dhaama. Isinirra beekee osoo hin taane waa hunda hin beeku. Garuu waa hunda wallaalu. Walii galaa miti. Waa hundallee beekuu baadhu waan tokko wallaalu jechuudha. Akka obboleessa Islaamatti wanni tokko wanni jiru amma Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Nabi Muusaa alayhi salaatu wassalaam gaafa Fir'aunatti ergu maal jeen? Nabi Muusaan ni beektan yeroo Fir'auna dubbisu. Fir'aunni nama ana rabbukumul a'laa hin jiru. Waan biraa dhiisii bara. Rabbummaan addunyaa tanaan dhurfatee jiruu ana ifin jaa Fir'aunni. Ana rabbukumul a'laa jaa bara. Ana rabbiin keessan gararreen ifin jaa Fir'aunni. Fir'auna jechuun nama dubartii gudeede, nama daa'imman ajjeesee fixe, nama dargaggeessa, nama bebbeekamaa jajjabaa hunda hayyootaa fi sheekotaa fi ulamaa'ota ajjeesee fixe. Nama xiqqoo beekumsaa fi sammuu qabu hunda dabarsee fixa. Dubartii isaanii deemee gudeeda dhiirota irraa ajjeesee. Dikteetara ajaa'ibaa ture. Hagartee zamana san keessatti akka isaan jiru hatta zamana ammatti illee akka isaan dhalanne. Mootummaa akkasii saniin rabbooma dhaaddataa ture. Ana rabbiin ifin jechaa ture. Namtichuma akkasitti nabiyyootaa fi sheekootaa fi hayyoota xiqqeessaa tureen Rabbiin Nabi Muusaadhaan akkaataa itti dubbattu akkana dubbadhu jeen. Yaa Muusaa waquulaa lahu qawlan layyinaa la'allahu yatadhakkaru aw yakhshaa. Nabi Muusaa fi Haaruun yeroo itti ergu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akkana jeen Nabi Muusaadhaan. Yaa Muusaa waquulaa lahu je'iin ja'aan Qawlan layyinaa jecha laafaa tahe, jecha laafintiin keessa jiru, jecha lola hin qabne, jecha arraba hin qabne, jecha waraansa hin qabne, jecha xixaa hin qabne, jecha nama xiqqeessuun keessa hin jirre, jecha keessatti nama diruun hin jirre, jecha keessatti gartee nama if guddisuun hin jirre, tuffiin hin jirre, arrabni hin jirre. Waquulaa lahu qawlan layyinaa. Yaanii qawlan layyinaa. Fir'aawnaa bar Namticha Fir'aawna ana rabbukumul a'laa hin jiru. Ana rabbukumul a'laa jaa bar. Rabbummaanu ana jedha rabbummaa rabbooma dhaaddataa bar. Saniin Nabi Muusaan alayhi salaatu wassalaam Haaruun waliin Rabbiin je'iini je'een yaa Muusaa alayhi salaatu wassalaam qawlan jecha gartee layyinan laafaa ta'e laafintiin keessa jiru maaliif ha gartee arrabni keessa hin jirre arraba qoree qabuun hin waraaninaa Jecha riqoodhaan hin waraaninaa. Irratti hin duulin, hin arrabsin, hin xiqqeessin jeen Rabbi subhaanahu wa ta'aala. La'allahu maaliif jennaan jecha laafaa bareedaa kanaan ati isatti dubbatuun wanni akkanatti dubbadhu sin jennuuf la'allahu yatadhakkaru aw yakhshaa. Sababaa ati suuta bareedaadhaan, bifa bareedaadhaan, hikmaadhaan, gorsa bareedaadhaan afaan qoree hin tahiniin, afaan tuffii hin qabneen, afaan jabaachuun osoo hin taane, afaan dhaaddannaa keessa hin jirre osoo hin taane, afaan qabeenya nama saniitii fi eenyummaa nama sanii arrabsu osoo hin taane, haadhaa fi abbaa isaa arrabsu osoo hin taane, saba isaa arrabsu osoo hin taane, waan inni qabu arrabsuudhaan osoo hin taane, jecha bareedaadhaan bifa inni si simatuu dandahuun itti dubbadhu yaa maaliif jennaan kaayyoon deemnuuf la'allahu yatadhakkaru akka inni gorfamuufi kaayyoon akka inni gorfamuufi malee akka inni jallatuufi miti dhaggeeffadhu yaa ustaada bareedaa konaa dhaggeeffadhu yeroo nama gorsinu akka namni gorfamuufi malee akka namni baqatuuf yoo itti dhaaddanne amantii islaamaa maal goone kaampaanii keenya goone amantiin islaamaa akii eeruu rabbiiti kaampaanii rabbiiti. Bakka nabiyyii bakka buutee dubbachaa jirta. Akka nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam bifa bareedaadhaan bar waan biraa dhiisi. Rasuulli rabbi alayhi namticha bar dhufee bar yaa rasuula rabbii zinaa godhuu naa hayyami jeeni bar waan biraa dhiisi yaa rasuula rabbii hayyamaa si gaafadhaa jeen zinaan godhuu barbaadaa naaf hayyamii jeen barboo. Mee rasuulli ni loleeni mee dhaggeeffadhu deem badi asii Bayim sharmuuxa hin jenneen yaa nama gumna barbaadu hin jenneen yaa nama zinaa godhuu barbaadu hin jenneen rasuulli alayhi salaatu wasalaam hin tuffanne hin arrabsine. Namtichi an zinaan godhuu barbaada naa hayyamii jeen rasuula rabbiitiin alayhi salaatu wassalaam. Rasuulli rabbi zinaa godhuu barbaada gad taa'i jeen laal suutumatti suutumatti maal jeen mee wayiin si gaafadhaa jeen zinaa godhuu barbaada ee jeen namtichi zinaan godhuu barbaada naa hayyamii jeen. Duboo rasuulli lolee namticha arrabsee hin arrabsine. Ma'a rasuulli ulfina qabu san waliin, kabajaa qabu san waliin, wahyiin haala itti buusan waliin suuta qabbanaawee rasuula rabbii maal jeen alayhi salaam gurbaadhaan. Haya mee wayin si gaafadhaa jeen. Laal bifa kanaan injifate rasuulli gurbaa alayhi salaatu wassalaam. Haadha teetii waliin yoo namni zinaa godhe sitti ni tolaa jeen lakkii jeen. Obboleettii tee waliin namni yoo zinaa godhe sitti ni tolaa jeen lakkii jeen. Yoo haboo tee waliin namni zinaa godhe sitti ni tolaa jeen lakkii jeen. Duba ati haadha namaatiin obboleettii namaatiin haboo namaatiin zinaa godhuun maaliif sitti tolaa jeen. Haganumatti amansiise laa namticha. Achumatti namtichi dhaabe dubbii. Ani bar arraan tana ati bar namoota amantii islaamaatti arraan tana maqaa xureessu jiru arrabsu jiru sumunii takka akka islaamummaa irraa rasuula irraa waan takka hin goone beetanii alayhi salaatu wassalaam. Namni rasuula arrabseef islaamummaa irraa sumuunii takka akka hin hir'isne beektaa? Yeroo gari gari dhugaa nama owwaa qabaachuun nama difaa'a godhu qabaachuun bareeda. Bareeda ha'uwee uummatallee hawwisee difaa'a godhu qabaachuun bareeda. Garuu immoo arraan tana majlisa qabna. Ulamaa qabna. Hayyoota qabna. Rakkoon takka biyya teenya san keessatti yoo argamte rakkoon sun akka hin babal'anne Rabbiin hogguu amriin takka rakkoon takka argamte osoo warra ilmii qabutti deebistanii maal qabaa jee Rabbi nu komatee bara. Walaw rudduuhu ila rasuuli jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Osoo gara gartee rasuulaa deebisan osoo warra gara ilmii qabu deebisan maal qaba jee Rabbi itti nu komatee bara. Rakkoon ni argamteef duraafillee ammallee wanni isin dhaama. Ulamoota qabna, hayyoota qabna, beektoota qabna. Mee akkam taana jiran rakkoon akkana argamtee jirti. Arra majlisa qabna. Muftii Sheekh Jeelaan qabna. Muftii Sheekh Muusaa Su'aalaa qabna. Muftii arraan tana Sheekh Mahamad Ahmediin qabna. Sheekh Jaabir qabna. Sheekkootii gurguddoo hedduu qabna. Arraan tana walitti dhufnee Sheekh Amin Ibroo qabna. Sheekha rakkoo akkana argame amantii Islaamaa keessatti. Nama tokkootu maqaa Oromootiin, maqaa sabaatiin, maqaa amantii Islaamaatiin mudawwara gube. Rasuula Rabbii arrabse alayhi salaatu wasalaam. Sahaabaa nabi arrabse. Mee akkam haa goonu? Bifa kamiin gorfanna? Bifa kamiin nama kana deebifanna? Nama buusaa deemuu osoo hin taane nama horachaa deemuu danda'uu qabna. Ulamaa kanaa yoo mari'anne ni xiqqaanna moo ni hammaanna moo ni fokkanna moo akkam taana wayii si gaafadhaati. Moo Oromoo irratti gabbeetiin gootummaa kiyya lallisaa jechuudha. Diina diina Islaamaafiin Aniin kuni abokaatoo taha jeetiin ifirratti rasaasa kudhan ifirratti dha'uu jira jechuudha. Namticha amma fakkeenyaaf adeeroo abbaa keenyaa jennu Aadam Haaruun viidiyoo isaa ka waggaa 3 waggaa 4 dura waraabame haa jennu mee waggaa 2 dura waraabame haa jennu. Anama waan takka irraa qoon qabu hin dhageenye. Wanni sun waggaa 2 dura ta'eehu hawaasni bal'aan islaama harka dhibba irraa harki 90 quban qabu. Sababaa eenyutti rakkoon sun sahaabaa inni arrabse daran akka arrabfamu eenyu godhee beektaa ustaazota. Dhiifama naa godhi dhugaan siima. Akka daran arrabfamu namni godhe ustaazota. Warroota jarjaraan waan kana gartee facaase jechuudha. Akkamitti godhan? Jaarsaa waan inni waggaa 3 4 dura dubbate ka hawaasni islaamaa dhibbarraa 80 hin dhagahin akka dhagahu godhan. Arraba san gurra islaamaa harka dhibbarraa 80 akka lammadaan wanni sun daddeebi'ee taphatu godhan jechuudha. Dhiifama naa godhi jarra naan bisi dhugaa jirtuun siimaa dhaggeeffadhu. Hin fudhattu sila diddaa qabda. Hin fudhattu. Anumarraa ta'uu kiyyaaf haqnillee sitti ulfaata. Osoo nama birarraa ta'e sitti hin ulfaatu. Anarraa ta'uu kiyyaaf jechuudha. Mumkin. Anallee na jibbitu, anallee na tuffattu, haqni kun ni hadhaawa fudhadhu narraa. Daran akka sahaabaan nabi arrafamtu atiitu godhe. Waan waggaa 3 dura ukkaamamee jiru yoo namticha san deebitee arraan tana manguddoo biyyaa qabna, aalima biyyaa qabna, sheekkoota biyyaa qabna. Keessaa namticha san dubbistee dhiifamallee gaafachiisuu dandeessa. Viidiyoon san akka haqamullee godhuu dandeessa. Daran viidiyoon sun akka sahaabaan nabi alayhi salaatu wasalaam gurra islaama irratti arraffamu daran taasista. Sababaa keessaniin viidiyoon dhokotellee nutti gabbe. Sababaa keessaniin arraba sanillee dhageenye nuti. Silaa hin dhageenyuu. Maaliif? Kaayyoo ummata sanii guuttaniif. Maal jee ummanni wallaalaa tokko? Khaalif tu'raf. Beekamuu barbaaddaa? Waan fokkottuu faallaa hawaasaa dalagii jaan. Ummanni kaayyoon isaanii kana beekamuudhaaf waan faallaa hawaasaa, faallaa amantii dubbatan. Kana fuutee ati yoo jalaa uwwistee deebisaa deebisteef, kabiraatis maal jaa beektaa? Anis boru badii akkanaa islaamaa keessa hojjedheetiin beekamtii argadhaa jaa. Namni zamana kana keessatti beekamtii social media tana sababa arra nuti nama badii balleesseef gabbaanee irraa dubbannu kana waan guddaa fudhatee jira. Biyya Ameerikaa tana keessatti nama nama ajjeese, warra finxaaleeyyii haa jennu, nama nama ajjeese miidiyaan fuula isaaniitii fi picture isaanii mul'isuu didaa ture. Maaliif? Ijoolleen xixiqqoon anis akka namaa kanatti, akka nama badii balleesse kanatti deemee ajjeesee beekamtii argadha jee, akka wanni kun dhaloota irraa dhaloota ittiin dabarre, ijoollee irraa ijoollee ittiin dabarreef dho'ifamaa ture. Nama badii balleesse gisee argan maal godhan? Daddafanii baduma inni dubbate san sirreessuudhaaf, takka immoo nama san hidha darbuudhaaf mala godhan malee hin dhaadheessaniif. Kana keessatti deemtee ammas fukukkiri seente. Feetuu kafarii, feetuun kafarii namaa jechuu seente jechuudha. Da'awaan kanaa miti, adeeru. Da'awaan kanaa miti. Na jaaladhu, na jibbi. Na tuffadhu, jecha kiyya tuffadhu. Garuu guyyaa ati itti waan kana gatteessee si dhaggeemuun dhufa. Yaa akhii, amantiin islaamaa kaampaanii teetii miti, kaampaanii rabbiiti. Bakka rasuulaa alayhi salaatu bakka buutee waa dabarsaa jirta. Bifa arraba hin qabneen dubbadhu. Tokkoffaan Keeniyaa taa'ee jaloo itti jabaadhaa. Itti jabaadhaa, uummanni qalbiin beeku jaa. Yaa akhii, islaamummaan akkasii miti, adeeroo. Islaamummaan beekumsa irratti, hadiisa irratti hundooytee, quraana irratti hundooytee, hikma irratti hundooytee, aqlii namooma qabduun, bilchinsa qabduun, arraba bareedaadhaan rabbiin nama yaamaa jee. Ud'u ilaa sabiili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana. Yaa akhi, qur'aanaa fi hadiisa ragaa gorodhuuti. Jecha bareedaa, haala bareedaadhaan. Wajaadilhum billati hi ahsan, hatta nama ahlul kitaabiin illee, nama ani rabbii malee mukaan gabbara jedhu illee jecha bareedaadhaan isaan yaami jaa rabbi subhaanahu wa ta'aala. Maal taatan, obboleen islaamaa? Maaliif haqa kana diddan? Loluu keessatti wanni bu'aan nu jiru hin jirtu. Gootummaa uummata keenya irratti argatuun bu'aa siif hin qabu. Diina islaamaa kagartee uummata Falasxiin fixaa jiru kanarratti gootummaa kee mul'ifadhu mee. Mee kanarratti walii haa gallu. Diina uummata keenya fixaa jiru irratti walii haa gallu mee. Kun ijoollee nam lamaa sadii barra. Kana keessaan bara akka Shee Amin Ibroo telefoonaan dubbisee itti dhiyaatee gorseetti gorsuu dandeenyaa bara. Kana achitti illee fixuu dandeenyaa bara. Yaa akhii, jarana. An isiniif hima, dhaggeeffadha. An rabbii malee namaa isin sodaadhu. Dhugaa yoo qabdan isin irraa fudhadha. Garuu dhugaa tanaas fudhadha. Hin jarjarinaa. Hin oowwinaa. Hin finiininaa. Islaamummaan finiinuudhaanii miti, loluudhaanii miti, arrabaanii miti, diruudhaanii miti, xixuudhaanii miti. Gorsaan, jecha bareedaadhaan. وقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. Kaayyoon teenya bar islaamumatti nama heddummeessu malee islaamummarraa nama baasaa deemuudhaan miti bar. Dhaggeeffadhaa. Miira keessan seeninaa. Miira keessan seeninaa. Amantiif tumsine jettanii amantii irratti hin tumsina, anaa galumsa isin dhaama. Waan dhokotee jiru, waan namni quban qabne. Yaa akhii, daran uummata irratti akka wanni sun babal'atee heddummaatu hin godhina. Waa garii sattaranii keessaan dhoysanii sirreessan. Waan dhokatee tokko uummata irratti gabbaastanii mee maal jijjiirtan? Daran gurbaa sun akka maraatu gootan, akka machaa'u gootan. Gurbaa sanillee asumaan illee gorfadha. Obboleessa koo, namaa jecha miira keessa seentee islaama irraa hin bahin. Gurbaa Hamzaa mudawwara gubeessan namaa jechas ustaazota gari gari kajarjaru jettee miira keessa seentee mudawwaraas gubdee ifillee kafarsiistee namallee hin kafarsiisin. Gara rabbii deebi, obboleessoo. Amantii jannata isaanii miti kasi naqu. Azaaba isaanii miti kasi naqu. Teenyaa fi tasaaniitu hin beenu eenyu azaaba seenaaf jannata seenaa. Waardiyaa diin atilleen ta'uu dandeessa. Namni isaan qofaatu waardiyaa diinii je'ee chaappaa isaanii dheen jiru. Isaanii jecha miira keessa seentee mudawwarri aadaa arabaati jettee hin gubin, adeeroo. Gara rabbii deebi, toobadhu. Toobadhu. Amantiin tasaaniitii miti. Amantiin ta rabbiiti subhaanahu wa ta'ala. Amantiin isaanii oli, siillee oli. Dhugaatu injifata. Ana akkasumaan siin jaa, obboleessoo. Kanaaf jarana miira keessan seeninaa. Rakkoon akkanaa dhalatuuf teessi, heddummaatuuf teessi. Akkamitti waliin waloodhaan taanee ulamaa biyyaa keessa jiru, hayyoota biyya keessa jiru, majlisa biyya keessa jiru, naannawa naannawatti majlisa qabna. Hojiin majlisaa hajjii fi biyya keessa deemanii muhaadaraa gad dhaabuu qofaa miti. Hojiin majlisaa waan akkanarra xiyyeeffatanii hayyootaa waliin, qaama mootummaa waliin, beektoota waliin, ulamaa'ota waliin, sheekootii waliin waan hawaasa irratti rakkoo fidu akkamitti rakkoo kana dhaabsisna jedhanii marii godhanii bifa bareedaan deebisuudha. Amantii Islaama irraa difaa hin godhin jechuudhaa miti. Yoo amantii Islaamaa bakka buutee haa dubbatu taate haala saba kee arrabsituun osoo hin ta'in sabboonummaa jettee saba bal'aa kanan arrabsin. Sabboonummaa fi badii nama lamaa sadii maaltu walitti fide si gaafadha. Sabboonummaa Turkiitii fi sabboonummaa Oromoo maaltu walitti fide? Sabboonummaa Ingilizii fi sabboonummaa Islaamaa Oromoo maaltu walitti fide? Sabboonummaan Oromoo waggoota dhibba lakkoofsitee jirti almost yoo xiqqaate. Nama gartee ani Islaama Oromummaa kiyyaan Rabbii kiyyaan daran gabbaree malee Oromummaa kiyyaan Rabbii kiyya wallaalle. Afaan Oromoo beekuu keetiif ati daran Islaamummaa bartee bara. Sabboonummaa sheekootiis dura dabarteen Afaan Oromoo kun Rabbii gaditti as asiin gahee bara. Sababaa sababaa sheekkoota afaan Oromoo tiisitee as geesseen ati Islaamummaa bartee arra nurra bokkisaa jirtaa bara. Osoo silaa sheekkootiin teenya sabboon sabbontoonni afaan Oromoo kana sii bocanii siif eeganii irratti du'anii irratti afaan Oromoo kanaan kitaaba siif hin babbarreessin arra Islaamummaa sanuu hin beektuu beeketi. Ati bar nama deebi'ee fi xiyyitii ifitti dha'uu barati. Diinattiin xiyyitii dha'u jettee ifitti dha'uu jirtaa bara. Sabboonummaa waan isiin taatee siif hin galle. Sabboonummaa faranjiitiif sabboonummaa Oromoo waliin nama madaalta. Sabboonummaa Turkiitiif sabboonummaa Oromoo waliin nama madaalta. Dachii fi sami adeero. Akka halkan goobana ifnana isiitii fi halkan gurraacha gartee akkasitti adda fagoo dubbiin. Uummata gartee dubbisuu hin beeknee fi uummata waa takka hin beekne hin burjaajeessin. Dhugaan si hima. Laayikii fi sheeringii hedduu kana laaltee hin machaawin. Dhugarratti dubbadhu, dhugarratti hundaa'i. Rabbiin akkana jee, Rasuulli akkana jee qofa irratti hundaa'i. Ayidiyooloojii yaada adda addaa kana dhiisi Islaamumaa keessatti. Keessatti keessatti waa abaaruu, waa dha'uu, waa diruu dhiisi. Badii qofa irraa dubbadhu badiin akkana argamtee jirti. Rabbiin Quraana keessatti akkas ja'a, hadiisa keessatti akkas ja'a. Keessatti xaanii dhiisi. Wanni an sirraa jibbe xaaniidha. Arraba heddummaattan. Qur'aana barsiisna jettanii Qur'aanaa fi hadiisa dawoo godhattanii keessatti nama arrabsitan. Keessatti nama tuttuuxan. Keessatti nama dirtan. Arrabni hin barbaachisu. Arraba qoree godhaan nama diruun hin barbaachisu. Qur'aanaa fi hadiisa qulqulluu yoo himtan gahaadha. Ni urgaawa afaan nama Qur'aanaa fi hadiisa dubbatuu. Arraba dhiisa. Anaa gasuma isin ilaama. Yoo kana dhiisuu baattan immoo ani tokkichaan kophaa kiyya dhaabbadhee haqaaf falmee haqarratti du'uu kiyyaaf murteeffadheen jira duuba. Walii galaami? Kana beekaa. Tifoozoo hedduu nama barbaachisu. Qur'aanaa fi hadiisa rasuulaa qofa qabadheen si dura dhaabbadha. Hadiisaa fi qur'aana nama arrabsaa da'awaa namatti godhaa. Nama arrabsaa islaamummaa irraa difaa'a godhaa jechuun fiddinaami. No! Never! Never! Akkasumas jedhama. Iftuulummaa, shanyummaa, gosummaa, sabboonummaa, garaagarummaa isiin barachuun barbaachisaadha. Shanyummaan gosa kiyya malee ol'aantummaan biraa hin jirtu jechuudha. Iftuulummaan immoo haqa diduudha. Iftuulummaan haqa diduudha. Akkuma haqa namatti himuu jaalattanitti isinittis haqatti gisee ol himan fudhadhaa namarraa. Nuti qofaa beekaa jechuu dhiisaa. Ana kan isiniif dhaama. Sheeticha Keeniyaa taa'ee baloo jesoo isin hin dhageenaa. Yaa Islaamummaan akkasii miti. Walirratti duuluudhaan miti Islaamummaan. Walirratti duuluudhaan miti. Yaa maal taatan yaa Dhiisa waa hedduu nan dubbisna. Haqarra dhaabbadhaa tifoozoodhaanii miti Islaamummaan. Dhugaatu injifata yoo dhugaa qabaattan. Waan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa jee qofaa ta'a. Hedduu siif hin miidhinaa, if hin rakkinaa. Dhugaa dubbadhaa, dhugaa barsiisaa hawaasa. Hawaasa toohida barsiisaa, aqiidaa barsiisaa. Rabbooma barsiisaa, wal jaalachuu barsiisaa. Baarakallahu fiikum. Jazaakumullahu khairal jazaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.